أشمار كفوني كبجم توتا داوتو تكينيا تي في ولي فرا أدو لي ساتي كنافكين دي فنسين برانجينيا أدو كنسين التيمتو أن أسانتي محمدين. Dabbileen misooma mootummaa naannoo Oromiyaa raawwii hojii isaa kan bara 2015 fi kallattii karoora bara 2016 qorachaa jiraachuu ibsee jira. Itti aanaan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii dabalatee hoggantoonni dhaabbilee misoomaa garaagaraa gamaaggamicha irratti argamanii jiru. Kaayyoon gamaaggama kanaa raawwii hojii bara 2015 keessatti ciminaa fi hanqina adda baasuun ciminoota caalaatti itti fufsiisuu hanqinoota fooyyeessuuf raawwii karoora bara 2016 galtee taasisuuf ta'u. Hogganaan dhaabbilee misoomaa mootummaa naannoo Oromiyaa Dr. Adaree Asaffaan ibsanii jiru. Gabaasni raawwii bara 2015 fi kallattiin karoora bara 2016 dhiyaatu irratti mariin kan taasifamu ta'uu dhumarrattis qaamota raawwii karoora bara 2015 keessatti gumaacha olaanaa taasisaniif beekamtiin kan kennamu ta'uu ragaan biiroo kominikeeshinii Oromiyaa irraa argame ni mul'isa. Miseensonni Kongiresii Ameerikaa qaamolee sarbiinsa mirgoota namoomaa lixa Tigraay duuba jiran irratti qoqqobbiin akka kaa'amu gaafatan. Qaamolee lixa Tigraayitti sarbiinsa mirga namoomaa dhaloota saba Tigraay irratti gaggeessaa jiru jedhaman irratti Ameerikaan tarkaanfii hatattamaa fi murteessaa akka fudhattu miseensonni Kongiresii Ameerikaa sadii xalayaa ministeera dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Bilinkanii fi itti gaafatamtuu dhimma qabeenya Ameerikaa Jaaneeti Yeelaniif barreessaniin gaafatan. Erga waliigalteen waraana dhaabuu mootummaa federaalaa fi humnoota Tigraay jidduutti mallatteeffameen booda hanga bitooteessa 2023 humnoonni amaaraa dhalattoota sabaan Tigraay ta'an hidhuu fi irratti duguuggaa sanyii raawwachuu ragaan qabatamaan mul'isu jiraachuu ibsuun qaamolee gochaa kana duuba jiran irratti qoqqobbiin akka kaa'amu gaafachuu xaliyacha irratti ibsamee jira. Aangaa'onni naannoo amaaraa gocha akka hidhaa jimlaa dararrii fi duguuggaa sanyii lixa Tigraayitti raawwatame kana duuba jiran kan akka koloneel Dammaqaa Zawduu fi Balaay Ayyaalee irratti qoqqobbiin uggura viizaa fi qabeenyaa akka kaa'amu xalayaan kanaan gaafatanii jiru. Meeshaaleen kontiroobaandii birrii miliyoona 389tti tilmaamaman to'atamu Komishiniin Gumrukaa beeksisee jira. Komishinichi hordoffii adoolessa 7 hanga 13 bara 2015tti taasiseen meeshaaleen kontiroobaandii galii birrii miliyoona 187 fi meeshaalee daldala alaa birrii miliyoona 201 walumaa galatti meeshaalee kontiroobaandii birrii miliyoona 389 ol waajjiraalee damee gumrukaa garaagaraatti to'atamu eeree jira. Meeshaaleen to'ataman kunneen uffannaalee, boba'aa, beeladoota, elektirooniksii, buna, qorichoota, konkolaattota, meeshaalee faayaa, meeshaalee waraanaa, jimaa, baala nama hadochuu, zayitii nyaataa fi maallaqa biyyoota garaagaraa ta'uu ragaan komishinicharraa argame ni mul'isa. Kaameraawwan garaagaraa hataman 27 to'annoo jala oolfamuu poolisiin magaalaa Finfinnee beeksisee jira. Kaameraawwan kunneen magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Addis Katamaa bakka addaa giddugala gabaa Yirgaa Haayileetti ta'uun ibsamee jira. Haaluma kanaan sakatta'aa taasifameen kaameraawwan waraabbii viidiyoo fi suuraa garaagaraa qaban 27 to'annoo jala oolchuu eeree jira. Shakkamaa to'atame irrattis qorannoo barbaachisaa taasisaa jiraachuu ibsuun namoonni meeshaalee hataman bitan gocha seeraa alaa kanarraa akka of qusatan hubachiisee jira. Kanneen meeshaalee hataman bitan irrattis to'annoo gaggeessu cimsee kan itti fufu ta'uu beeksisee jira. Hawaasni yakka ittisuuf deeggarsa taasisu cimsee akka itti fufu gaafachuun kanneen duraan kaameraan jalaa hatame qajeelcha poolisii kutaa magaalaa Addis Katamaatti dhiyaachuun ilaaluu akka danda'an dhaamu ragaan poolisii magaalaa Finfinneerraa argame ni mul'isa. Oduu biyya alaan immoo Iraaq dabalatee biyyoonni lakkoofsa hordoftoota amantaa islaamaa guddaa qaban Deenmaark keessatti quraanni gubachuu morman. Wiixata darbe quraanni imbaasii Iraaq koppaagan jiru fuulduratti garee Daanish Paatiriyoot jedhamaniin gubatee jira. Gareen siyaasa mirgaa tarkaanfachiisan viidiyoo gochaa walfakkaataa agarsiisu gaafa jimmaataa feesbuukii irratti kallattiin dabarsanii jiru. Baagdaad keessatti hiriirtoonni 1,000 ol ta'an imbaasii Daanish dhaqqabuuf yaalanii jiru. Torbee darbe Istookholm keessatti quraanni gubachuun booda Baagdaad keessatti imbaasiin Swiidiin gubatee jira. Wiixata kaleessaa Deenmaark keessatti namoota yaada farra islaamaa gaggeessan macaafa qulqullaa kanarra ejjechuun alaabaa Iraaq biratti ibiddatti qabsiisan. Ministeerri Haajaa Alaa Iraaq gochaan akkasii vaayirasiin mankaraarsummaa fi jibbaa nagaa jiraachuu hawaasa irratti yaaddoo akka uumu godha jedhaniiru. Quraanni Deenmaarkitti gubachuun kuni magaalaa guddoo Yaman Sana'aatti Swiidinii fi Deenmaark irratti dheekkamsa guddaa kaasee jira. Tarkiin taatee kan haleellaa jibbaa quraana irratti adeemsifame yoo jettu Aljeeriyaan ammoo ambaasaaddaroota Swiidinii fi Deenmaarkii yoo waamuun akka gochaa kana morman gaafate.
أدو سبورتين مو تبتان سرر فولدرا باير مونيك ساديو مانين مالك كلب ني ساود عربيا الناصر إسا فودتشوف أكا كفلو بيكسيسي تييه فنون هردو فانجرا جري درگجيسي غن سردو ميتو كو مانين فودتم نيسا كلب اتشررتي تيك آتي جرا تبتان لمي سينيغال كون غن دربي ليفربول را پاوندي ميلين سردو ميشانين باير مونيك سيني غبا سالين أكا غرسي سانيتي باير مونيك تبتا سدركا إدلا الدنيا لمي سينيغال كان لبرسي كنوف كوبي دا لنجيسان كلب باير مونيك توماس توهيل مانين هنگا ايغا مهين تاني جدن مانين كلب ساودي الناصر والين هاسا ايرا غروم ولي غلتين ملت تفامي هنگا يونات تنجرو تبتان كوني غرسي تيو إمالي انجفتا دراني مانشستر يونايتد كريستيانو رونالدو والين والسيمي تبتا يرو أما تبتان دراني مانشستر يونايتد أليكس تيليسي في تبتان لمي كروشيا مارسيلو بروزوويج غنّا كان غرى كلب اتشاتي دابلا ماني جرو داوت توتا كينيا أدولين ساتي كان أفكين ديفاني كان أغام ماتراني ترتيغاري.